Diraamaa reediyoo Jarjaraa Jaarsaa. Taatonni diraamichaa akka Abbaa Falmataatti Amiir Ahmadiin, akka Shukkareetti Guleet Ali, akka Hiriyaa Shukkareetti Fatii Jamaal, akka Intala Abbaa Falmataatti Tahiyyaa Ahmad, akka Abbaa Seeraatti Muraad Mahammad, akka Abba Jamaal yookaan Abbaa Sukkareetti Mahammad Aadam. Taatonni diraamichaa miseensota tuuta daawwitii dirreedha. Barreessaa fi daayirektarri editarri Muraad Mahammad. Tiin Gammadaa, Tiin Buhaaraa. Adi, dhaabbadhu gaa. Ish, maal narraa feeta boo? Intala dhabiiti. Anaan intala dhabinaa jettaa? Si dubbisuun barbaadaa dhaabbadhu gaa. Akka nama dubbisani duba. Akkamii si dubbisnaa asii ol? Maqaan qaba maqaan na yaami. Maqaa keetiin gisee si yaamne maqaa keetiin hin hawwaatu. Saarra maal narraa feedha? Ay jaalalti xiyyeetuun siin galtu? Ee naan galtu. Si jechaan ispaaltii irra taa'aa bari ispaaltii gubbaa dalagaan qaba seete? Ajaa'iba! Ay jaalalti tunuu nama akkamirraa na qabdi? Jaalalti tunuu ajaa'iba qabdiyu. Si haa baasu jabaa. Hatuu jabaa si haa baasu. Maali boo maal taate har'oo maaltu si qunname? Micoon har'a akka godhattu na gartu. Duuba akka itti himachuu deemtu tun akka amalli kee kun akkami qoyi? Qoyi akkam godhattes? Akka godhattu na gartu dhaabbatteetu nan dubbistu warri. Akka itti jirtu kun gaariidha. Ammoo likkitti jira haa. Likki miti akka itti itti dheeyte kun akka nama tumuu deemuu fakkaata malee akka nama jaallatti himachuu deemuu fakkaatu. Akka itti jirtu kun sirriidha. Sirriidha gaa maaliin balleessi? Badii takka hin qabu. Dhaabbadhu na dubbisi jennaan didee harka daddarbiitii maal quufa qabdi boo. Jaalalti tunuu hin beekne boo an akkaan godhu jaalaluma tanaa'u. Amala sirreeffadhu sanboota mallee nus hin dhibuuti. Asii hojii akkamittiin amalatu sirreeffadhoo? Maali siif hin beekne abooti. Aboo waan badii hin qabu boo jaalaluma tanaaf badii qabaa'u. Ati malee jaalalaa miti jaalan komatiin. Jaalala boota badii qabdu ta'e ijaa gurra hin qabne ta'us teetuma nama hundarra nama darbiti. Dhageessiifiin hima tarraamaayyii isii harkachuudhaaf akka isiin feetu taatee harkamuudha. Isiin maal feeti? Amala sii ilaaltee baruu ni dandeessa. Gisee jettu naan galle amala sii ni beektaa? Ammaaf hin beeku garuu wajjin barra. Inuma qoy irra deebiitiin gaafadhaa waan mana raafadhu sunu. Boo maal narraa feeta? Maaliif si raafadhu? Si dubbisuun barbaadee miti. Ifumaaf deemtee ifumaaf deebitee bara. Waan narraa feetu si gaafachuu dhufe haa. Maa bobboontoo okkottu. Ana moo boo? Ee ati maali? Taakka teetii kudhanii qishaa qaba. Haay numaa na arrabsitaa? Deemta gandaan dhaquun taane. Ana moo dhamaa balaa yaa bada solloqaa kan kofoota akka nam torbaan uffattan sanuu afaan hin qabeettee dubbattaa? Hayi sanuu akkana naan jettaa? Ee sirriidha. Mucoon dhuga dubbatte. Waa'uma sirra jiru dubbatte malee waan biraa takka hin dubbanne. Ati na hojii jirtaa bara atis na hojii uffata. Solloqa atuu deemi kana daranii. Dhageessaami arra booda ol jeena laaliiti waan si qunnamu ni agarta. Aboo ana amma booda oon fuula sin balleessine na laali. Hayi sanuu waan obboleessa kiyyatee ni beektaa inni deemnaan akka xarra keetta. Atii fi obboleessa keetu waliin ni isin dhaa. Maal fiddanoo? Atii fi obboleessi keetu maali? Isin lameenuu ni dhaa. Aboo taa'i. Aboo na gallakkisiisoo. Intala kan barbaadda. Taa'i taa'i taa'i. Ana si qabaa taa'i. Ifii fuula miidhaan keenya baatii dura karaa keematti hin fixiin adabaduu taa'i. Ayyaa kan barbaadi dura fuudhii deemiin as bira as bira fuudhii deemiin qaamaan na nyaata. Bakka intal deem deem haa deemtu dhiisi. Deemi. Deem qaajatiyya dura deemi ta deemi. Inni irraanfatinaa walla agarraa. Deem waan feete fidiiqoo. Oo afaani gisee obboleessi jiru akkana hin jettu teessii taanaan akkana afaan bantaa. Aboo tarraqee deematu kana daraniiti baaraga. Ambaaragaa ta'u dhala akkanatti hin godhadhu. Ma jiru ita jeeti malee. Eenyu ciibsu deemta akka gaafa dhiyooti? Maal rakkina qaba hojuma ciisna siree takkarra. Ni bartee ni bartee maal na amantaa mi zeeroo. Atuu zeeroo. Wayi wayi obboleessa kiyya bakka jiru fageenya. Sila obboleessi kiyya jiraate wayi akkana naan jaa. Bakka obboleessi kiyya jiru beekeetu akkana godhata. Gaafa inni jiru wayi akkana daffara. Ee si daffare. Eenyu eenyu kami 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 si daffare. Abbaa akkasii miti baadha. Intalli eenyu amma natti hime amma namoota hora kee kana bee natti himi daffi. Akkasii miti abbaa dura qoy. Eenyu si jee eenyu ilma eenyuti. Ilma Jamaaleeti. Wayi wayi dhufaabbate dhufaabbate. Wayi beelisiyaa. Intalulee ulumatti jedhan kanni. Dubbiitu dubbiitu kabalee laallatti kabalee laallattu araddaan laallattu araddaan laallattu firdi beetiin dhaqaa mana seeraatiin dhaqaa. Qonni asemma. Eessa abbaa? Qayni asemma ka dubbii sana araddaa sanallee hin dhaynu firdi beetii baana san si keessa firdi beetii baana san. Ani dalati Ameerikaa nama Ameerikaatii beekan addaan jee warra biyya keessaa narra. Wayinumaan cabe. Wanni asi amma nu yaasi. Hoo deem. Abbaa akkasii miti dura. Us. Abbaa koo akkasii. Us si jemma deem na jala jala deem. Maali abbaa Jamaalee? Eessa deemta? Yaa mee na dhiisi na dhiisi mee har'a har'a bifu balaa biraan na bu'e wayinumaan cabe. Maali gaa maali abbaa Jamaalee? Suuta jee qaame. Maali maaltu si harkate? Yaa mucaa falfalaa san. Qaami inni? Mucaa abbaa Mahammed Sakka. Qaami gaa inni mucaa Jamaalee san baanta? Maalitti beeka soo ijoollee kuma fidanii ganda keessa ganda kan diqaalaa naasaa bishooti yakana irraa godhe maalitti beekan. Yaa Rabbi ati na baasi. Akkam sirraa godhe? Yaa bomeedii silumaan cabe. Akkam sirraa godhe silaa? Umaa. Us us banji banji us usati faayidaa takka illee qabdu akkamitti akkasi daffaru. Daffare. Nabatee fedhiisi ana ajiiba qaree. Abbaa falmataa abbaa falmataa dhaaphume maali maaltu uumame? Fedhiisi ammaani qara firdi beetii baanan sanitti deema. Abbaa falmataa hin jarjariniiti. Lakkii jarjaraallee miti laal qabaleellee dhaqu tilaa dubbiise wallaahi. Dubbiin dubbii jabdu silaa. Meera dhiisi warra. Dura heeraanaa gaafannu mee dhaaphu. Heeraan seeraan dhaqa waan heera maal naa odeessite seeraan dhaqa. Oromoon heerattiin bulmaataa qabdiimi. Ni qabdi ni qabdi amma tun mucaa akkanarraa hidhanii fadhaan seera san kanaa itti buruu sanuu irra kaa'enne qonnu deebital deebital. Abbaa qoy. Deem jalje. Namni bu'ii na dura bu'ii na dura deem. Haa. Yaa Rabbi ati na baasi. Kanama subii maalumaan dhage. Mucaan abba Jamaalee san duraanu falfala. Ofoo hudduura gabbuusee karaa gubbaa. Karaa gubbaa gaafa inni taa'uun beeka. Abbaa Abdii maal isa ganamaan karaarra haasawaa deddeemta? Waya jamaa abba Jamaalee. Duraanuun isin beeke duraanu. Waya abba Jamaalee mee us duraanuun isin beeke duraanuun isin beeke. Maali maal taate maal duraanuu beeyte? Hin dhageenye qofa naan hin jehin. Maali rakkinaa jira yaa jennu? Wayi rakkina wayi rakkina wayi rakkina ilma keeti qa. Maal ta'e hoo? Abba Jamaalee. Maali boo maal ta'e naa himi qa? Namni illee nun dhagayiniiti. Ilmi kee bar intala abbaa falmataa. Akkam intala abbaa falmataa giseet? Maal inni mee? Abbaa Abdii maali mee naa himi dubbii kanatti hin dhadhaabini. Yaa abba Jamaalee ansooraaraa tana waan hin jeesii himuu waan beekuuti. Mee booda wajjaa sooyina booda abbaan falmataatu dhufee si dubbisuun oolu. Egaa boo nuti dura akka beeknutti warra ilmaatiitu nu marii mana dhaqata jaanii barana warra intalaa dhufa jechuudha. Lakkii waa mariifii miti abba Jamaalee hin jarjarinnarra. Mee akkanachi beetiin karaa hiruu tanas deebi'a. Akkiniin jee wal agarratti waa hundaafu. Ee duraanuu ganama ganamaati gisee hojjaan dhuyne waan haasooytuun beektu deemmee totorraatee jirta. Narraa sillaaleen kaa'i. Soorra abbaan Jamaalee maal ja'a? Gana qaanyiin mataatti gabbuuti. Jaboo qoqqobalta. Manni seeraa baana nasiisaa qonnuun ol seenu. Abbaa ishii miti qoy. Intala waan hin asiin jiru dhaga'i. Dhamaatu hoseen na jala. Oo adeeroo maal taatan maal taatan maal isin gargaarroo? Yaa boo mee intala kiyya tana namni mucaan falfalaan tokko narraa daffaree firdi gurbaan firdi beeti moo abbaa murtii jaanis ni jira mana kana keessa. Maal jechuu keeti daffaree giseettu? Meeta sanii ati dhaggaafatu ammaa tana ni jira moo hin jiru inni kun? Inni kun ati ka jiru ammoo waan sa'uti. Dura abbaa seeraa harkachuudhaaf araddaa dheexee mannaa himattee jirta. Yaa boo ati fi poolisa zabanyaadhaami maaltu si naqe waan akkanaatu maaltu si naqe manni kun ni jira moo hin jiru amma? Dhaabbadhu hin jarjariin baaba. Maali yaa maali ittiin beekaafan kana? Yaa boo baaba dhageeffadhu durame. Maaliin dhaggeeffadhu maali wanni dhaggeeffadhu? Araddaa dheexee jirta. Araddaa maaliin godhoo dubbiitti araddaa laallattuu bitu tuni. Naaf hin galle yaadni kee. Baabaa nu yaasi. Intalus us Baabaa nu yaasi. usee si jee. Laafaan shunkurtaa Bakka- bitbitta. Akkasii miti baaba dhageeffadhu dura araddaa dhaqiiti. Araddaan yeroo waraqaa si kanite ol deebi himannaa eega himattee booda. Ohoo akkasi jettuuti booree maa dhamaata? Oo ula ula mana maara dhaabbachuu kanaan nama dhamaataa ta'a wallee. Intala qoon deem deem mana. Laayi horu deem deem kottu deem. Baabaa waan bocha duba. Deem niin booya maaliif hin booyi? Baabaan booyin qaba. Akka ijoolleetti hin booyi us. Niyaasi amma booyi na dura. Way abbaan kiyya kun akkam uumatee. Abbaa bar duraan dubbii siin galleedha. Usii dubbii maaltu naan galini mi? Dubbii maaltu naan galini? Ati laal agila bira dhaan jaan gawwaa isa dhaani. Ati kuma na bira tuinaan naa galte laal naa galte. Ani obbo duraatu deeraa keessa isa dhagee malee tanaa naan himtu ati sila. Abbaa akkasii miti bar. Way abbaan kiyya kun maaluma ta'e isa. Intalus usii deem na boochiftee siin ka'u siin ka'u himimmaan kiyya kun gaafa gaafa qiyaamaa akka chugumu nu magartaa wallaahi. Wayil bajabaalee tawaaqee nu margatta. Ambar silaan isa sana gara wayi qabalee fi kana jidduu fiigaa. Matuma kanaan babbasheesee naa silaayi. Maatumaati ija jala galaanis. Ilma jamaalee wallaahi. Baay'ee namaa miilaan deemu jira. Abbaa illee qabu. Abbaan booyin qaba. Us. Abbaan Us si jee us. Abbaa. Booyu bakka booyu ati si booyingaa. Haa boo hanga ammaa qaaniin magaalaa meeqa bu'ee dhufe ati asuma taa'u jirta? Eeboo asumaan taa'u jira. Maali maal taatee hoo? Asooree hundanaatiin na aarse boo. Kamichi moo? Ee. Sanii sanii si aarsu jira? Ee. Itti yaadi xiqqoo. Ayi. Yaa araddaan baanan illeen tanaa saami qottol seene mee firdi maal jaanii isa araddumaa misa wanti tun Ee abbaa. qotto qot seene qot qot araddaan baanan tanaami qottu qonnu seene Ay abbaa. booraddaan baana siimi Ee as maal isin gargaara? yaa boomeediisi wallaahi tabiraa keessaa jirre barra sii keetiin dubbii taaraddaan allattuu miti jee firdi beetii olii sanii dhufa. Maal isin gargaara? Yaa boo intala xiyya tana tokko irraa daffaree. Daffaree? Daffare yoo daffare daffare. Tasgabbaa'ame. Akkamiin biyya heeraaf seerri jiru keessatti gocha kana hojjetu? Yaa boobee ilmaan baay'ee maalee tokkooti ilaal amma ilaal waraqaan leeffanuuti katti ilaal makiinuma fidaati qiimo bakka inni taa'u ni beeka achuma dhagaa makiin Dura tasgabbaa'e gataa. Meeraa booni intala xiyya irraa daffare us usati dubbumatee tuffatu usati us. Tasgabbaa'e. Ijinaan bahinati. Si tasgabbaa'e. Maali wanni naan loltuu ammaan seeraafis hin dhufe malee lola akkanaan loltuufi. Isaamiin bakki jirtu mana seeraa ta'uun dagatiin gocha kana kan raawwate qabnee seeraaf dhiyeessuun dirqama keenya saniifuu tasgabbaa'e. Eega akkana faanaan jee ammalaa bakka hunoo dukkaana mammata sakka gadiisa jala jira. Makiinumaan dhagaa yaa naa fuudhaa yaa yaa abbaa seeraa yaa. Eenyu dura maqaan isaa eenyu? Maqaan Ilma isaa abbaa jamaalee ta'u malee maalitti beekan bakka kanaa fidanii ilmaan waluma guuraniituma ani hunoo takkitti dhiyeetana malee hunoo biraallee biyyuma alaatiin ergadde. Maqaa isaan beektu? Beeku tali himiif qaati. Himiif si beeka si jala oole. Ay abbaa. Sukkaree Jamaal. Oyyaa ayyaa sukkara jetteeti. Ana sukkara ta'uun beekani malee akka abbaa. Wayii. Naas silaa sukkara ta'uu beeke. Meetii. Tasgabbaa'e Sukkaree Jamaal Eh. jiraata isaati. Wayi wayi wayi. Wayi numaan jabe hanqaaqa moo beektii isaa huban. Araddaa duwwaa 2. Araddaa duwwaa 2. Eh. Hojiin isaa maali? Himiif qa. Maana lallaalta. Humaa. Gidaara jala oola. Maal ittiin beeku gidaaruma jala oola. Dhageessanii mi? Xalayaa tana isaaf kan jechuudha. Xalayaa waamichaati. To'annaa seera jala ooluun dirqama. Xalayaan fadhu jenne. Na dhaga'i. Heeraa fi seera guutuun dirqama. To'annaa seera jala isa galchuudhaaf dirqama waraqaa kana. Isaaf Rakkinni geessuudha. isa kana laa amma fiti fiti haa fiti fiti amma. Tasgabbaa'e. Fiti akkaan jee fiduunaa beekaa. Kaartaa kan dhaqu to'annaa seera jala ni oola. Geessitee kana taaf. Kubban mucaan nama waraqaa sanuu fuula kiyya dura jiru warra nama tabaan seenati. Laal chaayina kurbii baanan tagantii irraa boo'isanii bargii wallaahi. Dhaggeeffadhu. Yaa abbaa seeraa na boochi xiqqaa. Dhaggeeffadhu. Bari intala dubraa intala Jala xiyya saniin Ameerikaa nama meeqaan irra dawwalee. Dhaga'i. Waraqaa kan ciru yoo ta'e seeraan qabna. Kaartaa kan dhaqu barbaadamee to'annaa seeraa jala ni oola. Kanaaf hin yaaddawina kun dalagaa keenya. Dhageessanii mi? Dirqamoonni isin irraa eegamu xalayaa kana geessitanii fi kan nuudhaaf. Xalayaa kana yeroo kan ammoo ragaa nam takkaa fi nam lama qabatee dheeyitee kan hin taaf. Teetee amma akkasiyyee laal akkanaaf hin dubbifamne jeenafne irra deddeebisii barreessi. Tolcheetiin barreessee jira geessi. Tolchi tolchi mana irraa tola bakka kana tolchi hoo hoo tolchi. Tolcheetiin jira geessii kannii fi. Ferramaa kee ni qaba ferramaa baana san. Ni qaba ni qaba geessii kannii. Waa fiti yaa fiti. Qonna yaasitan deem qonna dura bu'i bu'i na dura wallaahi na dura bu'i.